yaadni namaa akka sanyii facaafamuutti. Yaada gaarii facaafnaan waanuma gaarii haammatu. Yaada yaraa facaafnaanis sanyiin isaa akkuma sana yaraa ta'a. Waan gaarii yaaduu fi yaada qajeelaa qabaachuun sammuu nagaa akkasumas gammachuu gaarii fi cimina guddaa namaaf kenna jedhanii amanu. Yaadni namaa bakka gurguddaa lamatti qoodame yoo ilaalamu yaada gaarii positive thinking yookaan negative isa jedhamu sana ta'a. Yaadni gaariin kaayyoo fuula duraa jireenya keetiif barbaachisaa ta'uu namoonni baay'een ni amanu. Ilaalchi badaan ammoo akkuma maqaa isaa kana fakkaata. Yaada gaarii qabaachuun jalqaba irratti ofiif gaarummaa qabaata. Darbee immoo hawaasa keessa jiraannuuf gaarummaa qabaata. Darbee biyyaafillee gaarummaa qabaata jechaadha. Kanaaf yaada gaarii qabaanne taanaan jalqaba irratti sammuu keenya akka bilisoomu ta'a. Sanarraa kee hawaasni keenya immoo irraa fayyadamee gara sanatti hundi ilaalcha gaarii walii immoo qabaan guddina walii gala. Guddina biyyaafis gaarummaa qabaata. Nageenya biyyaafillee gaarummaa qabaata jechuudha. Kanaaf yaada gaarii walii qabaanne taanaan namni kamiyyuu jalqaba sammuu isaarraa eega ka'ee gara gaarummaa walii gala biyyaa gara yaadne barbaanne gara guddina barbaanne sun bira ga'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf yaada gaarii waliin qabaanne yoo ta'an gara kufaatiin taane gara miidhaan taane gara dhaloota balleessuu yookaan dhaloota gara hin taane geessuudha jechuudha. Jalqabarra garuu ofirraa kaanee yaada gaarii walii qabaanne yoo ta'e maatii keenyaafillee hawaasa keenyaafillee biyya keenyaafillee akka walii gala addunyaattillee wannoota bira ga'uu qabnu ga'uu bira ga'uu dandeenya jechuudha. Maqaan koo Hoon Kuu Kan jedhama. Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaatti qorataa Inistituutii Teknoolojii Hawaati. Yaadni gaariin anaaf dhimma gara lamaa yookaan yaadota walii faallaa uumaman keessaa kan gam tokkoon jirudha. Dhimmi tokko otoo ka'ee yaadota lama kaasa. Tokko yaada gaarii positive thinking yookaan yaada yaraa isa negative thinking jennu sana ta'a. Fakkeenyaaf dhimmuma kan koo ta'e irratti iyyuu otoo keessi koo wal mormee yaadni yaraan injifate hojii koo addaan kuta. Garuu otoo yaadni positive yookaan gaarii qofa irratti ciichee imalli koo guddinnaa oomishuun koo fi hojiin koo cimee itti fufa. Kanaaf yaadni gaariin daandii milkaa'uu yoo ta'u yaraan immoo faallaa isaati. Namni gaarii yaadu waan baay'ee fayyadamuu danda'a. Gaarii gaafa yaadu waan invaaroomentii isaa hubata dura. Invaaroomentii isaa keessa immoo dhimmoota adda addaati jira. Dhimmoota bal'aa jira. Waa'ee siyaasa jira. Waa'ee wanni kana jira. Waa'ee uummataa jira. Waa'ee sooshaalii kana jira. Waa'ee ikoonoomii kana jira. Waa'ee ekoloojii jira. Waanuma adda addaa waanuma invaaroomentii isaa keessa jira. Waan baay'ee jira. Kanaafi namni invaaroomentii isaa wajjiniin hariiroo uummatu malee jiraachuu hin danda'u. Hariiroo inni uummatu sun immoo win winii ta'uu qaba. Akkaatuma qunnamtii san qabuun jechaadha. Kanaafi invaaroomentii wajjinis akkaataa invaaroomentiin nama wajjiniin wal simatuun invaaroomentii gaafa jennu waa'uma uummataa ta'uu danda'a, waa'uma siyaasa ta'uu danda'a, waa'ee ikoonoomii ta'uu danda'a, waan adda addaa ta'uu danda'a akkuma adda addaatti ibsamullee. Kanaafi akka hubannoo fiyyaatitti maalinni wantoota invaaroomentii sanii ofitti firoomsanii gaarii ta'anii jireenya ofiitiif akka ta'utti akka jijjiiramanitti itti fayyadamuudha gaarummaan. Gam tokkoon bichaa waan laalluu miti yoo yaada baay'ee natti bal'ateedha kuni. Ani akka hubadhuutti yaada baay'ee bal'aadha gaarummaa. Jalqaba waa'ee namaa fammeenya yaaduun dursa waa'ee keenya. Waa'ee nama biraa fammeenya yaadna yoo ta'e jalqaba ofuma keenyatti miidhamna. Nama immoo kallattii kamiinis ta'e kallattii kamiin hoo itti dhufnu jalqaba irratti nagaa Waaqayyoo gaafachaa. Nagaa Waaqayyoo nagaa Waaqa walii gala gaafanne jechuun ofummaa keenyaaf jalqaba irratti ofummaa keenya arganne jechuudha. Sanarraa kaanee yaada gaarii sun gaarummaa sanaan yaadaan yoo deemu yaada jalqaba nama kamiifuu yaada gaarii hin qabnu taanaan ofii keenyaallee yaada gaarii hin qabnu ofii keenyaafillee hin taanu jechuudha. Ofiif ta'uuf jalqaba dursa garuu ofii keenyatti yaada gaarummaa ilaalcha poozitiiviti qabaachuu qabna jechuudha. Kanan taane taanaan ofiif hin qabnu taanaan nama biraafillee waan yaadnu darbine yaadnu miti jechuudha. Jalqaba garuu ofii keenyaa of taane argamuuf jalqaba irratti ofiif waan gaarii akkuma yaadnu namoota biraafillee waan gaarii yaaduu qabna jechuudha. Positive thinking. Dabalataanis
yaanni gaariin fayyaa sammuu keennaatiif hedduu fayyada. Sababiin isaa wanti gaariin miira gaarii uuma. Miirri gaariin immoo miira gammachuu fida waan ta'eef yaraa yaaduudhaan wanti argamu hin jiru jedheen amana. Namni yaada gaarii qaba gaafa jennu akka kontekstii akka qabatamaa naannoo saniitiin kan ibsamudha yaada gaarii namni qabaatu. Maalifi uummata keessa jiraatan keessatti yaada badaadha kan jedhamu jira. Inuma beekamu uummanni kan beeku yaada gaariidhaan hin taanes ni jira. Kontekstuma naannoo keessa jiru sanii ibsama yaanni gaariin kun akka hubannoo fayyaatitti. Bakka guddatanii teekinooloojii itti deemanitti yaada gaarii qulleeffatanii baranii uummata ofii barsiisanii akkaataa itti deeman. Akkaatuma sadarkaa barnootaa akkuma ekspoojarii qabaniin yaada gaarii san akkaataa itti ibsatantu jira namoonni akka hubannoo fayyaatitti. Kanaafi yaada gaariin sun namni jiruuf jireenya isaa geggeessuudhaa fi waa'ee maatii isaa waa'ee ofii isaa karaa sirrii irra oofuudhaa fi wantoota itti fayyadamu akka piraayoriitiitti itti fayyadamu sun yaaduma gaariidha. Namarraa isin mul'ata. Ofiifis immoo rifleekti godha. Akkasumatti nu hubadha. Kontekstuwaalii hiikamuu danda'a dhee yaada. Namni gaarii hin taane uummata isin jeeqa. Invaaroomentii isin jeeqa. Kanaan duraan jedhe san bosona balleessuun fakkeenyaaf gaarummaa ta'uu dhiisuudha jechuudha. Faallaa deema jechaadha. Waanuma gaafa karaa deemu fakkeenyaaf karumarra osoo wanna qoree wayii lafarratti argee kun immoo boru nama waraanuu danda'a dhee kaasuun gaarummaadha. Kanaafi waan xiqqoodha qabee haga guddaatitti waan gochaa oolu suni waan jireenya isaatiif tumsu suni gaarummaadha. San keessa fayyadamaa deemamii namni. Kanaaf faallaa saniin hoo deeme ofiifis hin ta'u deebiseetuma isa balleessa invaaroomentii isaatiis hin balleessa jechaadha. Naannoo jeeqamaa keessa jiraata. Naannoo tasgabbii hin qabne keessa jiraata. Ofiifisitti gumaacha san keessas ofiif miidhamaa deema bu'aan argatu. Yaadni gaarii jechuun wanta qajeelaadhuma sirrii ta'e abdii qabu tokko yaaduu jechuudha. Gabaabsineetuma yoo fudhannu yaada qajeelaa, yaada abdii qabu, yaada sirrii ta'e tokko yaaduudha qajeelaa kan nuti jennu. Kanaaf wanta tokko kan gaariidha yookaan badaadha qajeelaadha yookaan immoo faalladha jechuun kan gochuu danda'u maalidha? Akkaataa namoonni itti yaadaniidha. Akkaataa namoonni itti yaadan sanatu wanta tokko gaariis badaas taasisuu danda'a. Kanaaf amma wanta karaa qajeelaadhaan yaadnan waanuma badaa keessatti illee gaarii kan itti mul'atu jira. Dukkana keessa taa'ee kan ifni itti mul'atu jira. Kanaaf akkaataa kanatti walumaa galatti ilaaluun ni danda'ama. Inni biraammoo dogoggora uumamu tokko ofitti fudhachuu irraa iyyuu dhufa. Negative thinking kan nuti jennu dogoggora addunyaa kanarratti uumamu gara ofitti hunda isaa ofitti fudhachuu hin dandeenyu. Gartokkeen maatii irraa dhufa ta'uu danda'a, barsiisa irraa dhufuu danda'a, hiriyaa irraa dhufuu danda'a, mana barumsaa yookaan immoo wantoota naannoo keenya jiran irraa kan dhufan ta'uu danda'a. Garuu namoonni tokko tokko maal godhu yaada akkasii kan ofitti fudhatu. Baqqa wanta rakkoo uumame tokkoof ofii isaanii giddu galeessa gochuutu jira. Kanaaf inni kun akka wanta tokko haala faallaa ta'een akka nuti ilaallu yaada akkasii kana yookaan immoo muuxannoo akkasii kana akka guddisaa deemnu gochuun ni danda'a. Inni biraammoo yeroo baay'ee namoonni wanta gaarii dhufa jedhanii yaanne jiru. Akkasumatti egaa wanta sila jenne kanarraa ka'uudha danda'a. Wantuma badaa yeroo hundumaa yaadutu jira. Bakkuma nageenyi mul'atu tokkotti wanta badaatu itti mul'ata. Amma isa kan Ingiliffaan kaataastiroofiin kan jedhamu jira. Gara badaatti hiikuudha wanta jiru hunduma isaatu jechuudha. Achirraa kan developi gochaa deemna negative thinking kan amma jennu kana jechuudha. Kan biraammoo Ingiliffaan perfectionism kan jennu. Inni kun wanti tokko sirrii guutuu yookaan mudaa tokkolleen qabaachuun irra hin jiraatu jennee yaadna taanaan inni kunis rakkoo sila jenne kanaafidha kan inni nama saaxilu. Kanaaf maddi isaanii isaan gurguddoon kanarraadha kan isaan dhufani. Kuni tarii aadaan nuti keessatti guddanne illee kana fiduu danda'a ta'a. Maatii
yaada qajeelaa qabu maatii namoota warra kaaniif yaadu kan akkasii kana keessatti guddanna taanaan carraan nuti illeen amala akkasii guddifachuu guddaadha ta'a jechuudha. Hiriyaa wajjin wal qabachuu danda'a akkasillee jennee mana barumsaa illee namoota gara biraa nu marsanii jiran irraallee kan maddu ta'uudha danda'a. Gaarii ta'uudhaafis badaa ta'uufis of leenjisuu dandeenya. Gara barbaadamutti deemuudhaaf jechuudha. Sheepuuf gochuu ni danda'ama. Namoonni fakkeenyaaf amma jenne kun wanta tokko ofitti fudhachuu resistant warri ta'an kun tarii namoonni isaan wajjin turan abbaan haati warri kaan isaan wajjin turan sun illee dhiibbaa mataa isaanii qabaachuu ni danda'u. Of giddugaleessa namoota godhan wajjin warra jiraachaa turan ta'uudha danda'u. Inni kun adeemsa keessa umurii dheerina keessa of jijjiiruu irratti rakkoo uummatiidha kan inni adeemu. Maaliif waan namoonni jedhan hin dhagaan kanuma isaan jedhan qofaatu sirriidha. Addunyaa akkaataa isaan addunyaatti ilaalan sana qofaatu sirriidha. Kan namoonni kallattii namoonni gara biraa addunyaatti ittiin ilaalan sun isaaniif fudhatama hin qabu, liqinfamu. Innaa kanaaf namoonni akkasii kun ofirrattis haa ta'u naannoo isaanii irratti dhiibbaa faallaadha kan isaan qabaachuu danda'an. Kan sille jedhe sana of leenjisu qaamni gara biraallee nama kana leenjisu jiraachuutti irra jiraata. Isa kana gochuudhaan maatiin gahee guddaadha kan inni qabu. Yeroo baay'ee irra deddeebinee kan nuti kaasnu maatiin yuunivarsiitii keenyas jalqabaatiidha. Ani har'a kumsaan har'aa kun kaleessa maatiin kaleessa keessa ture sanadha. Abbaa kootiif haadha koo kaleessa turan sanatu iyyuu bu'uura. Obbolaa ni qabu. Namoota naannoo koo jiran warra na guddisan sanatu anaaf bu'uura. Maaliif nuti sirma akka saayikoolojiitti maal jenna child is the father of man jenna. Maaliif ardi keenya irraa kun manguddoon irraa kun ati dargaggeessa irraa kun ijoollee kaleessaa sanadha. Wanti gaariin si keessa jirulleen wanti gaariin ana keessa jirulleen badaasoo ta'elleen kan kaleessaa sanadha. Guddina sana keessadha kan inni dhufu.